dhabbata ija kee keessatti yaani nan bada akka ifaa urjii halkanii ati garaa koo ni lakkista. Kolfi kee na fayyisa yaadni kee na bohaarsa guyyaa hunda si yaadana dhalli koo si barbaada. Ni natti yaaduu hin deessin yeroo kana waliin haa jirannu qalbii koo siif baneera ati qofa keessa jirattu. Onnee kee naaf kenni ani si jaalladha dhugumaan. Onnee kee naaf kenni ati hin jiraadhu ani. Na ilaali na dhaga'i jaalalli kun dhugaadha. Onnee kee naaf kenni si waliin haa jirannu. Halkan yeroo dhufu si yaada akka sirba natti dhagata sagalee kee na tasgabbeessa akka nagaa natti buusa. Ati na bira yoo jirtu ani hamma haaraa qaba rakkoon hundi ni bada jaalalli keenya ni jiraata. Yoo ani si dhabe maal godha afaan kun na sodaachisa garuu si qabee jiraachuudha hundi jaanan filada. Onnee kee naaf kenni ani si jaalladha dhugumaan. Onnee kee naaf kenni ati qofa jiree